tuni TikTokii kanarratti gizee ishiin boochee gizee ishiin waa dubbatte. Dhiira yoo ta'e dhufee naa gaafadhu nin jaalladha nin fedha bakka anaaf isa gidduu rabbii beeka waan nu gidduu jiru. Lubbuu as gubbaa lubbuyyee maal jettanuu if hin miidhina kijiba wanni intarneetii gubbaa soba. Nin maraadha irratti ee gurraacha baga gurraacha ta'e isaa jedheen baalagee ta'e isaa jedhee namni na jibbee qobaatti hafeen jiraataa jira. Ustanii nama ala deemu kana hunda ilaaltanii way kun bareedaadha way numa dheeraadha way gurbaan maal fakkaataa jettee gorortee jala fiiddee jaalaa turraa na qabee aboo jaaltisirraa na qabdee jirti si hin beeku. Isaa jedheen waa hunda ta'aa jira wanti nama galchu hin jiru. Anka isiin asirratti as fooxaa footoo godhattee kunoo isiin as biratti nama jaalattu huccuu godhattee uffattee firii mu'aazoo jechuun jiranii okkee ani mu'aazoo qeeqotti hin jiru. Sooshaal miidiyaa gubbaa micoota akkaatu jaalaa fi ajjeesuudhaaf summii dhugee jedhanii har'a deemaadhaa oolee. Anniin ajaa'iba namni dura rabbiin wanni si uumeef nama beekuudha qabdaa. Hunda caalaa if jaalachuudhaan ilmi namaa if jaaladhu dura namni si dura sitti aanu tokkolleen hin jiru. Wanni namni keenya nu banne kana namni sirra si jaalatu tokkolleen hin jiru. Yoo ati jiraatte, yoo ati bareedde, yoo ati boonte ijji namaatu si ilaalti. Wanni kun nama keenyaaf hin galu waan sanii rakkoon guddoon caffee raammis yoon ifii ifi bareedee ifii if jaaladhe ifii ifii hin boonne yoon ifii gad if dhiise. Let's say si jiruu hin qabne, si waan uffattu hin qabne, si waan dibattu hin qabne, si daaroytee deemtu ijji dhiiraa si laaltu. Gaafa ati boontee bareeddee tottolfattee uffattee deemte ijji nama hundaatu sitti buutii jechuudha. Namni dura hugguu if jaalate if boonsaa if hin boonaa san boodaan nama jaalachuun namni tanamaa waa meeqaa boodaa dhufti waa meeqa eega ifii goote booda dhufti. If jaaladha lubbuuniin an uume lubbuun an kalaqe anumaatu baasuu haqatti qabaa. Anaa uume anaatu fudhachuu haqatti qabaa jedha Rabbiilleen. Namni lubbuu ifii ifii if galaafate addunyaa hanga silaa rabbiin qoodeefsanis dhabeeti akhirattillee naakirii munkir jirma meeqaantamiin utubaa meeqaantamiin toobaa meeqaantamiin jala kanatti eegaa jechuudha. Hanguma inni gabbuu eegaa jechuudha. Sigalee warri shari'aa tolcheetiifaa dhugaan jirtu kana namni jaalalaafiin ifajjeesee nama hin beekneef moo nama hin beekneef nama maalummaa isaa hin beekneefiin jaalalaaf ifajjeesee jaalalaafiin summii dhugee jaalalaafiin ableefitti fixee jaalalaafiin akkasiif godhee wat maal jechuun. Dhalaan abbaa feete caalti yoo dirree waraanaa seente dhalaan jagna caalti. Tanaa fudhannu mucayyoo koloroksii dhuydee jettan tana intalti tuni TikTokii kanarratti gizee ishiin boochee gizee ishiin waa dubbatte maraattuudha tun fayyaa hin qabdu sammuun ishii sirrii miti jinni TikTokii viidiyoon tun viidiyoon intala sanii bakki ishiin hin jirre hin jirtu. Gurraacha kana kasala kanaaf maraattaa gabaabaa kana baga kasalaa'ee baga gurraachoomee baga baal baga waan fedhe ta'enni anaaf bareedaadha anaaf damma anaaf aannani gana jaalalchisaa zibaalaa afaaniin na arraabsiste. Bas nin du'aa mu'aazee irratti nin du'aa bakka maal fiddan homaa namni wanti fidu hin jiru gurraacha ta'e kasala ta'e anaa jaallate miti inni immoo yoo dhiira ta'e dhaqee yoo inni itti naa kasasu dhiira yoo ta'e dhufee naa gaafadhu nin jaalladha nin fedha bakka anaaf isa gidduu rabbii beeka waan nu gidduu jiru namni tokko namni beeku hin jiru ituubi kiyya jala seenaatii seenaa keenya dhaggeeffadha seenaa keenya adda akkatti baan akkatti walitti dhufne ituubi irra galaa dhaggeeffadha nin maraadha irratti ee gurraacha baga gurraacha ta'e isaa jedheen baalagee ta'e isaa jedhee namni na jibbee qobaatti hafeen jiraataa jira bakka isaa jedheen waa hunda ta'aa jira wanti nama galchu hin jiru bakka namni fedhe of ajjeesu isaa jedhee. Laalee usee anka isiin asirratti as fooxaa footoo godhattee kunoo isiin as biratti nama jaalattu huccuu godhattee uffattee as biratti qalasni hin hafnee fi mu'aazoo dhaga'uu jirtaami dhaga'i as biratti akkanatti godhattee jechuun hanga akkana taatu guututti arkee dhagee use waan ta'eef saniifuu an akka mataa kiyyetti narraa naarinii siin fayyadu siin ja'a siin barbaachisu firraa dhiisii firii mu'aazoo jechuun jiranii okkee an mu'aazoo qeeqotti hin jiru firii mu'aazoo warri jettan an qeeqotti hin jiru. Anuu firiin jedha. Ani akka walitti deebi'an akka tokko ta'an ni barbaada akka wal jaalatan ni barbaada. Hagaan dutti Hagaan duuttiin si jaaladhaa lubbuudhaan si baasaa wayi maarreen si godhaa kijiba huccuftinu namni namaaf jecha lubbuu ifirraa baasu nama gowwaadha. Nama gowwaadha. Namni akkamitti namaaf nama akka keetii nama si duubaan 9 fuudhuu taa'u yoo fedhe 100 fuudhuu danda'u. Nama dhalaan meeqaantam tarree dhaabbattee eeggattu akkamitti nama akkanaa jecha ifajjeeftu. Akkamitti namaa jecha if miitaa'u. Sigalee yoonni nama haaraya addunyaa kopharra jiru gartee pilaaneetii kophaa tan namni gubbaan jirre gubbaa jiru yooni waan dhiirtaate mee haa arku mee akkamitti arkettee sanfaadhaaf deemte ala biyya addunyaa tan namni kun meeqaantam gubbatti siingilii tahee rakkachaadhaa jiru dhalaan meeqaantam dhiirti meeqaantam kophaa rakkachaadhaa jirtu keessatti jaalalaafiin ifajjeesaa nama akkanaatiin jaaladhee ifajjeesaa waan Rabbi biratti illee yakka guddaadha. Ilma namaa biratti illee qaaniidha. Dubartoonni keenya waan akkanaa yaaddan please sammuu teessan bal'isaa itti yaada. Bal'isaa itti waa yaada. Sammuun teessan waa yaaduudha qabdi. Jaalalti ifajjeessaniif addunyaa tanarra hin jirtu kijiba. Kijiba. Addunyaarra jaalalti ifajjeeftu jaalaltee summii si obaaftu yookaan haada si dhawachiiftu takka illee hin jirtu kijiba. Ibsobdanii dhara dhugaa fi fakkeessitanii namni jaalalti qabdee kana booda isa malee naanafne maarreedhaa waan manaa maangartu dhugaa ifi gootee abjuu dhugoonfantee if maraachuun boodarra namni tafii dhabu suma qofa. Een jira kabiraa? Teessumaatu dhabu. Gurbaan sun si boodaan 9 10 fuudhuu danda'a. 9 10 fuudhee tasirra bareeddu fuudhee ta meeqaan tan fuudhee si duuba raa godhee ilmaan horii jiraata. Ati kutte warri keessan kan gargaaru si dhabe ati if dhabde rabbillee wal dhabde waa meeqaan tam keessa galta. Namni taphaafillee jaalalaan naqabeeti jaalaa fi dhufee jeessa guyyaan ittiin kofla. Ittiin kofla. Kuni waan qaaniidhaati, waan salphinaati, waan rabbii fi namallee wal si dhorkaati. Namni illeen rabbii irra mataa godhuu fi maal jecha nama if kennu. Nama ifiif hayyamee lubbuu ifii baase sirriidhaa miti. Kuni wanni irra dalagame dogoggora guddaadha. Dogoggora guddaadha. Nama ni jaaladhu jettee dirquu hin dandeessu. Lakki isiin jaallatee dirquu hin dandeessu. Tanaaf rabbiin heddummeessee dhiiraa fi dhalaas bashbash godhee uume. Keessa laalladhaa. Isinis warri shamarranii dargaggeessa keessa laalladhaa. Dargaggeessi shamarran keessa laalladhaa. Tasii taate. Tasii hayyamte. Tasii wajjin deemtu. Barbaaddadhu. Tanaaf rabbiin bal'isee basha godhee nu uume haye. Maaliif irra rakkiftan? Tokkotti fiitanii yookaan takkatti fiitanii maaliif irra rakkiftan? Sigalee yoo namni if jaalatu waan akkanaa kanan godhu if jaalachuudha qabdan dubartoonni keenya shamarran keenya isin qaaliidha. Dhiirti Oromoo dhuguu himaa jechuudha. Dhiirti sagaliitu haadha duuba rafaa lakkeessa. Dhalaasa sagaltuu haadha duuba rafaa sigalee osoo meeqaan tam qabdanuu olola sooshaal miidiyaa waca gartee as gubbaadhaa jaalala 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 maarree jettan kanaan if hin miidhinaa. Osoo lubbuu as gubbaa lubbuyyee maal jettanuu if hin miidhinaa. Kijiba wanni intarneetii gubbaa soba. Soba. Jaalalti tanuma aadaa ta seeraa santu gaariidha. Ta wallaaltee tasiin taane adda dhaabbattee tasii taatu itti deemtee kasii ta'u irraa dhaabbattee kasiin taane irraa dhaabbattee akkasi malee wanni intarneet gubbaadhaa amma micoon tun summii dhugdee dhalaa meeqaatu summii dhuguudhaaf qophaa'u. Idaanuu furmaanni jaalalaan ni jira summii dhuguudha. Anis dhugeetiin ifuraa akkas kijiba kun dura nama ta'e dalagadhu nama ta'e if boonsi booni akka namatti gaafa ati nama taate gaafa ati boontee argamte gaafa bireechite gaafa amala gaarii horatte dhiirti 90 tarree galee si dhufu. Warri dhiiraleen akkasuma. Kuni hawaasa keenya keessatti dura hawaasa Amaaraatu waa qaba. Amaaraatu waa qaba. Dhala Amaaraatu summii dhuga. Dhala Amaaraatu gaazexii naqee fi guba. Dhala Amaaraatu waa qaba. Hawaasa keenya keessatti keessattuu hawaasa keenya hedduun warra amantiidhaan qabu waan taateef namni amantii qabu waan akkanaa kanan godhu. Namni amantii qabu keessattuu namni Islaamaa namni amantii Islaamaa qabu kan jiruun ilma namaa addunyaa gubbaratti hin daangoytu aakhirallee kaanee jiraachuudhaaf teenyaa namni beeku waan akkanaa kanan dalagu. Maaliif yoo namaa wal dhabe rabbii wal dhabu saata tarabbii saata tarabbiitu irraa eegaa jechuudha. Addunyaa irratti yoo inni if galaafadhe jalatti hoo rabbiin nan dhiisu akkamiin taajee waan kana yaaduuf if hin galaafatu. Ifirraa eegaa ijoollee waan akkanatti qoostan waan akkanaa kana ni goonaa akkas taanetti qoostan sirriidhaa miti. Kijiba jaalalti actually wanni jaalala jedhan bara hin jirtu. Namaatu ifitti fakkeessa malee wannummaan bara jaalala jedhan kun waan namni uumu waan yaadni namaa uumu saayikolojiidhaan nama kana walitti dhiyaannaa wal feenaa wal jaalala fakkaatti namaatu uuma malee silaa jaalala wanni jedhan dhugaa taate namni tokko hogguun jaartiin isaa tan dhugaan jaalatu irraa duute hin fuudhuu ture. Maaliif jaalatee namni tokko yaada. Jaalattee namni One heart for one person. Jaalalti silaa namuma tokko. Namni keenya ka shan fuudhu, ka afur fuudhu, ka jaha fuudhu kun jaalala miti. Fedhiidha. Fedhii fi jaalala addaan hin baafan. Fedhii jaalala. Fedhii qabdaa, nama kanaas feetee jirtaa, saniis feetee jirtaa, shan fuutaa, jaha fuutaa, kun fedhii fedhii jaba. Jaalalti garuu limited to a person. Nam tokko irra dhaabbatti. Intaltinis tokko hiitee, kaan heerumtee, kaan jaalattee, maal jettee keetu kun kijiba. Onneen takka nam tokkoof nam tokko jaalatta, you love that person, that's it. Jiraatu hojii jiraatta, duullee isa malee si nafne jechuudha. Silaa gartee jaalattiin masilaa jedhan kun dhugaa taate silaa akkas ture jechuudha. Kanaaf jaalatti dhugaa wanni jedhan hin jirtu, wanni lubbuu ta'eef galaafattuuf, lubbuu ta'eef ajjeeftuuf takka illee hin jirtu. Take it easy. Laaftuun laala. Gaafa dargaggummaadhaa xiqqoo gaafa dargaggummaa si fakkaatti. Gaafa dargaggummaadhaa waraqaa facaaftee, maal jettee, rifeensa filachuu dhiiftee, si malee dadhabee, nyaata nyaataa dhugaatiin natti hin godhu, rafeen bulu, osoo rafaa bultu. Osoo gaafa osoo rafta. Gaafa osoo raftu, osoo nyaattuuti nyaanni na godhuu didee, hirribni na qabuu didee, maal ta'eetiin jira, rakkadheetiin jira, kijiba tun irra hedduun soba. Dardarummaa keessa kunneen jira miti, irra hedduun siidhaa kijiba. Osoo nyaattuutu hin nyaadhu waliin jetta, osoo raftuu hin rafuu, osoo kun zigaala. Kanaafuu warreen poolitikaa sun eedan hawaasummaa irraa jira, gorsa ijoollee teenyaan, gorsa ijoollee teenya jaalatti qabdee summii dhunee maarree ifannifnaa jaalala na qabee, wanni jaalala jedhan hin jirtu, soba. Jireenya keessatti nama siif tahu tokko laalladhu. Nama siif tahu, namni wanni jaalatu eenyu, namni kun jireenya kee keessatti naaf ni taha. Nama naa wajjin bulu, nama naa wajjin ilmoo dhalee turuu danda'u, nama na kabaju, namaan kabajaan godhuuf narraa fudhatu. Wanni ilmi namaa laallachuu qabu kana. Umriin jiraatu xiqqoodha. Gaafa ama 20, 25 yoo fuute, wanni san booda si hafee maybe half rubuurraa fuutee jirtaa jennu. So achi keessatti jireenya kee hafe namni kun naa wajjin buluu ni danda'a. Yoon ilmoo dhaleef ilmoo tiyya kabajee naaf ni guddisa. Wajjin guddadhee jireenya keetti jijjiirama argadha. Wanni namni wanni yaadu kana malee jaalaan na qabee jaalti yoon nama barandaa galu hawaa takka illee masluufa kaalsii kaatee ooyiruu keessa oolurraa jaaltii si qabde wajjin darataa ta'a. Namni ifirraa laaluu beekuudha qaba. Namni ifirraa laaluu masluufa kaalsii kaatee ooyiruu keessa oolu, hawaa takka hin dalaganne, kan ganda keessa deemaa oolu, kan shaggooyyee utaalaa oolu yoo garte laatu bareedaadha. Huccuu uffatee miccatee deema. Si galee, ati yoo kana jaalatte umrii tee guutuu rakkoo keessa jiraatta. Namni hugguuni dubartiinis dhiirtinis nama hugguu laallattan nama kaayyoodhaa, nama sirna qabu, nama na taphatee na biraa deemee ammaasii kaan ittiin taphanne, namni kun nama naa wajjin waaru fokkatuus. Si galee, yoo bareedees naafallee ta'u laal, bareedaa olii gadi oofee jireenya kee laaqurra bal'aa ija hin qabne gartee yookaan naafa miila hin qabne kanaamusaan si kabajee si wajjin buluutu irra sii jira. Shamarran keenya waan kana qabadhaa. Sigalee, bareedaa zalaalam ala gad eeydee onneen tee ala baatee firraa summiidhaan dhuga. Kanarraa furmaata harkachuudhaaf jetturra naafa gartee miila tokko hin qabne kan mana taa'ee nagayaan mana naa jira, manatti bobbeetti galaa kara tokkollee na duraan dhaqu jettee gartee abdattu santu irra sii jira, shamarran keenya. Wanni ifirraa laaluu qabda waan akkanaati malee ustanii nama ala deemu kana hunda laaltanii, way kun bareedaadha, way numa dheeraadha, way gurbaan maal fakkaataa jettee gorortee jala fiiddee jaalaa turraa na qabee, aboo jaalti sirraa na qabdee jirti. He doesn't even know you. Si hin beeku. Bakka ati irraa dubbattu waan ati jettuuf hin beeku. Jaalaa sirraa na qabe. Jaala akkam? Na beektaa? Silleen jechuu baatu wanni keessa siin juukan. Jaala akkamtu nurraa si qabe, na beektaa? Osoo hin beekne. Kana siin jaa'if keessatti ol baasee meebii kabajaadhaaf siin hin juuta. Nama ala deemu laaltee jaalaa sirraa na qabee, way ati bareedaadha, way bareedaa kiyyaa, way dheeraa kiyyaa, way qallaa kiyyaa, way mada kiyya jechaa ni ooltu, no. It doesn't work. Kanuma qixa keetii kasi madaalu yookaan kasii gadi kasii wajjin bulu. Sigalee, kasii gadi kasii wajjin bulu yoo argatte malee namni dhalaan aylii qabdu, dhalaan aylii qabdu nama isii gadi ka isii wajjin buluu danda'u, ka onnee isii rarraasee zalaalam isii qoreerra hin baafne, mukarra hin baafne sallaallatti. Dhiirtilleen dhiirti aylii qabdu dhalaa mukarra isa hin baafne, taguu gabbaatee dhiyoo tokko qabee kutee immoo eessa kutte hin jenne, tagartee qalbiin isaa tasgabbooytee nagaan teessee maatii wajjin guddifata sallaallata. Sigalee, dhiirti bareedduun qaadhimaa nama hundaati. Namni hundinuu hogguu harke itti qalbisa. Zalif goota jechuudha. Sihi isan geessu isa hogguu laala nama alaa mul'atu, sigalee, namuma ala ifafe jechuudha. Kanaafuu shamarran keenya, namni hogguun amata 20 gahe, ama 20n booda shamarran takka yeroo nama hegeree isii wajjin jiraatu laallattu geessee jirti. Hunda jala fiiddee kana jalaas san jalaas san jalaas enough. Ama 20 hogguu geesse, start thinking about your future. Hegeree ta'e yaaduu eegale. Sigalee israaf ta'eetiin lafatti hafuudhaa deemaa. Addunyaa dhiirti gubbatti qaattee dhalaan heddummaatti kana gubbatti tokko luqqaafadhee nagayaan keessaa galuu yoon barbaade, naamusaan taa'ee ifiin fannisaa ifee ejjisu osoo hin jenne, nagayaan kana baasu karaa gadillee taatu laallachuudhaan qaba jettee murteessuu qabda. Addunyaa kana gubbaa irra rakkoo dhiiraa jira. This is true. Sadarkaa addunyaatti heddumminni dhiiraatii fi dhalaadhaa ka dhiiraa gabbu'aadhaa jira. Somehow wanni nuti horaa jirullee dubartiin maali dhalaa ture heddummaata. Dhiirti dhalachuu waan qattuu yookaan duuti dhiira hedduu saamtuu and I don't know. Garuu addunyaa gubbatti dhalaatu dhalaatu heddummaachaa almost dachaa dhiiraa taa'aa jirti jechuudha. Dhalaatu nu dhalee, dhalaan ilma namaa hunda biratti, Oromoo qofaa miti. Dhalaan ilma namaa hunda biratti kabajaadha qabdi. Dhalaan ilma namaa biratti nu hundaa'u dhalaan nu dhale. Dhalaa wajjin dhalanne, dhalaa dhallee qabna, dhalaa wajjin gallaame. Dhalaan kabajaadha qabdi. Yeroo dhalaan shamarri takka bakka isiin fakkaanne dhaabbattee if xiqqeessitee, ifiin rarraasaa, ifiin fannisaa, summiidhaan dhugaa, dawaan as kennaa, bakka isiin fakkaanne dhaabbattee jettu, it doesn't make sense. Kanaaf hin dubbadhe. Kanaaf hin dubbadhe dhugaa dubbachuudhaaf. Namni ijoolleen, maybe ijoolleen teenya dargaggeessummaa social media gubbaadhaa ga'u kuni waan kana detail gochuu danda'an. Isaanis dargaggeessa, isinis shamarran umrii isin beeku nama shamarraa yookaan nama lafaa otoo malchiisaa. Hogguuni jaalalaafiin ifa jeesaa guutan salphina qaanii qaanii yeroo garii gaddeebinee gorsuu qabna. Ijoolleen boodaa tana bahaa tana ijoollee wal jaalannee jetteetuma wal jala horiiteetuma torbaan tokko kana jala fiiddi, torbaan kaan kaan jala fiiddi, torbaan kaan kaan jala fiiddi, bar jiruu tee belleeysaadhaa jirta. Warri dhiiraatis warri dhalaatis, keessattuu shamarri kanaa fi kaan jala fiigaadhaa ooltu, mee dhaabbadhuutii arraan amata 10 booda eessaan jiraa jiif gaafadhu obboleettii. Arrarraa eegalee amata 10 booda eessaan jiraa, eessaan jiraachuu qabaa jiitii if gaafadhu. Biyya feeti jiraadhu. Yoo amata 5n addeema akkanumatti kana jala fiigaa, boyfriend kana qabattee, kana gadhiiftee, kaan qabattee, ammaa kanaa wal loltee, kaan qabattee, kanaanis ifiin fannisechaadhaa, kaanii if rarraasaa, kaanii summii dhugaadhaa kan deemtaate, umriin teessan daftee fiixi takka. Kun dhiibbaa uumamni isin godhe, dhiibbaa uumamni isin gubbaa kaaye nuu miti. Umriin teessan ta dhiiraatii wajjin hogguu madaalle daftee gabbuuti. Dhiirti hanga ulee dhaabbachaa deemtutti yoon niin fuudhee jee bakka takka ol seene qullaa gadi hin bahu. Hangaan gartee foon fuulaa qabu, hangaan kofluu danda'u, hangaan ati miilaan tarkaanfadhu, yoon niin fuudhee jee ati wayinumaan gala sigilee. Dhalaan garuu eegaa mataa 50 geesse booda niin heerumaan ispeeri hadde isaan hin jannu, isaan hin jannu, isin hin jettan. Kanaafuu gaafa umrii diidammii tan keessa jirtu, gaafa umrii dhiirti hundi si jala guluftu keessa, gaafa foon fuulaa qabdu, sii bareeddu, sii kofli kee bareedu, sii namatti toltu sana, gaafa kana gaafni hegeree ta'e itti yaaddattee akkamittiin tokkichaa wajjin jiraadhu luqqaafadhee addunyaa tana keessaa mana galaa gaafni jettu ammaan tanaa jettu.